Yoo dhumnus isin yaadanna. Gizma hundaa isin yaadanna. Sammuu keessa nu jirtan, qaama keessa nu jirtan, hedduu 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 nu galatoomaa baqa hundi keessanuu. Yaa. Akkasuma warroonni nu qeeyxanis, nu jala deemtanii nu arrabsitanis, thank you so much, okay. Osoo isin nu arrabsine, osoo isin nu qeeyne bareedaa miti. Bakka nu qeeyxan, bakka nu arrabsitan. An by the way, namni yoo na arrabsu duraan takka ni aara ture, dur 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 dur. Yoo namni na qeequ ni aara ture. Amma garuu qeeqinsi namaatiif arrabni namaa si jabeessa. Wallahi ani faan akka arrabni keessan qaama naa ta'ee jira jechuudha. Gaafa isin na arrabsitan bakka as xuunchaa kana kanan baasa isin galee minaamin allaa xuunchaa faan baasa gaafa isin wanti jettan jechuudha. So itti fufaa, hin dhaabinaa, jabaadhaa isin jechuu barbaada. Okay? Natti bareedaa deema. Namni yoo arrabsamu itti bareedu maakii qofa baay'isawii gaafa namni arrabsamu riskii hundaan banaa banama, guys. Dhugaa rabbi gaafa isin xaqxaq na asirra gabbaatanii yoo jettan በቃ ሁሉ ነገር ፍራሽ በመሬት ሲታ maaliif nama tokko namni tokko gaafa sitti ka'e rabbiin asiisii bana jechuu, riskii bareedaadha, itti fufaa jechuu barbaadeet ishee. Please please, itti fufaa, nu dhiisin abadan abadan, nu dhiisuu hin qabdan. Dhugaa kiyyaa bara. Jireenya keessan keessa nama isin mormu jibbuu qabdan. Yoo namni isin hin mormine hin hojjettani bara. Yoo isin hin qeene hin hojjettan. Namni nama jechuun bakka nama qeequ yoo qabaate, saree si duuba yoo qabaatte በጣም ጥሩ ነው። Thank you so much. Maakiyee. Nama jirtaati yaa rabbii kiyyaati na qarqaarii. Maakii. Naam. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Lubbuutiyya, baga gammaddee, waliin bulaa, waliin horaa, ilmaan babbareedaa argadhaa. Ijaamtuu rabbiin isinirraa haa qabu. Isinirraa fakkeenya fudhanna akka namni wal jaalate wal argachuu danda'u ishee jajjabaadha. Ishi bareedduu kiyya. Namni nama arrabsee fi waa namarraa hir'isu amshiroo maarra laalin, nama beekaa hima arrabsan isilumallee. Laala, rakkoon hin jiru. Ani arrabni anaaf haarawaa miti bara. Waa hedduun an jaanii amma booda jaanillee irra kaa'innan. An zanaa fataa jechaa jira abbaan. Jaarsa kiyya jechuun immoo maal? Jaarsa kiyya yoo jettu bari hin bareeddaa isu jammar. Wallaahi baay'ee irraa bareedda. Ni na kofalchiise. Itti barta inshaallah. Innaa akkasanii inshaallah, jabaadhu, baqqaanaa galatooma. Nama kofalchiisa ishee. Shukran habiibti. Firii ibsishaa jechaa jirtanii hin jiru ibsishaa dhiifamaa tukkee. Maatii qaanii congratulation, bareedduu umrii dheeraa wajjin sinaa tursiisu. Shukran shukran habiibtii, numa jirtaate akkam? Jira, akkam guyyarraa osoo sin laalle na oolu akkam. Oh, thank you, wallahi amma isin jalaa badee bar xiqqoomii. Na hin banne wallahi. Siif hogguu jaarsa kee wallahi irratti viidiyoo wajjin isin argu akkatti nama gammachiisu, hedduu soora irraa bareeddan. Amiin amiin amiin, wallahi galatooma hundi keessanuu. Baga jiraatte, jaamtuu sirraa haa qabu. Amiin amiin. Qoy isinin galchaa. An koomantii takka takkaan nu kofalchiisa warra balkaaba. Gaaffii nama gaafachuu hin qabne faa nama gaafattan, guys, maal jechuu? George. Ifaa. Shukran. Ibsishaan hin jira isin hin jee bar, guys, naga qabaa hin jira. Wallahi fayyee qaba. Seentanii dubbadhaa, neetworkiin keessan hin jiru. Assalamualaikum, Akisha. Wa'alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. My sister, congratulations siif ibsishaallee walumaanuu baga gammaddan. Nullee baay'ee takka gammannee jirra. Shukran wallahi galatooma. Sadi lama ta'a ciisaa sadi ta'a kaa umurii dheeradhaa arrii filadhaa isiniin jenna. Amiin amiin amiin. Hanga dhumaatti isinitti haa tolu ijoollee teenya jarra hafa. Amiin. Galatoomii Galatoomii. keetiif baay'ee galatoomii sister. Ish. Thank you, mommy. Doctor, salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi. Arkitanii afeerraa abbaan kiyya naaf godhe arkitanii dubartiin aadaa Arsii keessatti dubartiin bindilibsii hin uffattu garuu ani uffadheen jira jechuudha. Akkasi. Innaa asumaanuu hedduu hedduu galatoomii dooktar jechuun nama anaaf jabaadha. Nama ija kiyya kana argitan ija gurraattii kana anaaf jechuu ija gurraattii kana wallaahi laazim bexaam bexaam itti kabaja guddaa isiniif qabna. Isin jechuun nuuf nama guddaadha. Nama biraatiif ta'uu baasuu dandeessanii garuu anaaf nama guddaadha. Nama hedduu kabajuuf jaaladhudha. Dhugaa rabbii umrii kee rabbi si haa dheeressu yaada muraada kee rabbi siif haa guutu rabbi biyya kanaa si baasee arguun barbaada. Naaf jiraadhu jechuun barbaada. Thank you. Atilleen haati manaa keetilleen hundi keessanuu galatuma. Salaamu alaikum Maayikii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mabruuk mabruuk baga gammaddee horaa bulaa umrii dheeradhaa wajjin. Amiin amiin. Munaa thank you. Umrii rabbi isin haa dheeressu inshaallah hamtuu isinirra haa qabu. Waan Amiin isin wallahi jaalatanii galatuma. wajjin inshaallah. Rabbi hojii isin haa tursu. Amiin. Eeshi munaa dubbisa dubbisa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama lama taanee si dubbisaa irra munaaf amaaniyaadha. Hedduu gammannee. Wallahi hedduu haala malee Haala gammannee malee wallahi. gammannee baay'ee sii gammannee jirra mabruuk habiibti. Inshaallah gama umriin dheeratu rabbi wajjin si haa kaa'u. Ija hamtuu rabbi isinirraa haa qabu. Waan khayrii qabu rabbi isin haa waffaqu. Kan wajjin gammaddu amma umriin kee jirutti akka wajjin gammaddu. Haasida rabbi isinirraa qabu haasida inshaallah wallahi gamanaa fi gamas atuu hin dhageessu inshaallah nama jabaadha akkasuma innilleen nama dubbii namaa dhagahu miti nama yeroo hunda waliin wallahi laazim sammuma ifiitiin deemu rabbi isin taasisu hunda keessanu wallahi haala malee gammane nuti guyyas munaan innaa gammachuu jetti. Nani yani soba jee naati barrii bantee deebistee cuftu. Baay'ee Aannan takka dhiyyee. gammanne wallahi bakka akka bakka akkuma akka nuti feerumnetti baay'ee takka gammanne bakka hedduu takka das nu jee nam meeqa guutuu ijoollee hedduu meeqa guutuutu yoo ibsishaa fi maayikii wal fuudhan jee maal jee ture nuti bakka gizee san hundarra dabarree kana agarree haala malee takka das nu jeeti bakka gammannee jechuudha wallahi gammachuun tantee kan keenya qooda fudhannee jirraa nuti illee jenna. Galatuma. Dabalataan immoo dubartoonni biyya Arabaa jirtan akka makishaatti dhiira kaffashiisa damaana keessan. Wallahi nu boonsite qashtii teenya. Qiimaa keessan bara akkasiin dubartoota dhiira laffaasisanii biyyatti gashanii beeksisa biratti erganii Wallahi waan kabajaadhaan. kabajaadhaan waan kaffalamu muluu kaffalee ilmi namaa tokko akkasitiin yoo heerume kabajaansa Das nama jaa wallahi. dhiirumtillee bor nama kabaja. Isinii galee miti dhiirumtillee bor waaw akkanatti itti laffa'een hamma kana sababa ishiitti birrii hamma kana baaseen dadhabbina hammi kun narra gahee jedheetu si kabaja bor zim jedhee si fuudha yoo se'e garuu zim jedhee mana nama dhiisa dhiirri. Innaa damaana keessan akkasitiin kaffalchiisaa. Maayikiin toomatti baasanii hundee shugguxi. Shabakaan si qabaa jira. Akkasii maayikii keenya baay'ee takkasi jaalanna baay'ee takkasi kabajna. Shabakaan isiituu qabee jira nu fakkaata. Galatooma hundi keessan shukran wallaahi namni nama jechuun gammachuu namaatti nama gammaduun waan guddaadha. Hedduu galatoomaa waan gammaddaniif. Neetwoorkiin kee ni jiraami? Ishee Habibti foolollee nuuf deebisii. Hayyee taate. Hin dhaga'amu waan tokko sagaleen kee nu bira haa ta'us bira. Hi, salaam alaikum Makush. Haay maalaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Lubbu. Nagaa nagaa akkam jirtu? Mabroo mabroo baga gammadde lubbuuti egaa. Si gammannee jirra. Galatoomaa hedduu takka. Silleen galatoome lubbuu jarraan waa fiqashte. Shukran. Akkamiree? Nagaa. Akkami soddaan keenya horeemma? Sirri hin jiru? Dubbisuuf Dubbisira dubbisuuf kana. Makush dubbisi mee lubbuun namatti jira. Kisha assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtaa nagaa qabdaa? Sagaleen kee dhaga'amu isaan bira. Sagaleen kee hin jiru? Sagaleen kan ta'e hedduun dhagamtu wayitaa lubbuun isa sodaattannee bara. Nutillee si sodaanna. Neetwoorkiidhaa bar maal sodaachisa maal ta'e? Neetwoorkii kiyyaatu sirrii hin jirre bar. Lubbuu ta'e. Waan taane. Si jaalanna okkee. Galatoomi nu galchuu Anillee hedduu isin jaalladha. Ishi aan neetwoorkii kiyyaa sirrii hin jirre gaayis. Umurii dheeradhu. Lama taatanii sadii ta'a afur ta'a dagaaga mayra. Mucaa bareedaa akka keetii kana nuu fide amata gisee akkanaa. Inshaallah. Inshaallah inshaallah. Inshaallah adawii rabbi sirraa qaba. Bareeddi keenya galatoomi. Galatoomi qashti si jaalanna baay'ee takka. Maakii salaam. Gaayis neetwoorkii kiyyaa sirrii hin jirre bar istaab ta'utti hin jiraami. Neetwoorkii kiyya ishii sodaatte maakiin so sodaachaa jirti. Obboleeyyan kee dirree waraanaa dhaqeen dhufne bar maaltu na sodaachiseettaniiti. Way gudii bar. Sagaleen Komantiin kun keessanis so sodaatte sila aaduma aadaa teenyaatu aadaan teenya akkas dubartiin ija laafatti dubartii safuu beeytu maqanqaanfatti dhumatte dubbiin akkasi. Maakii salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta mushurraa teenya qaalii. Suuta narraa jaa gaayis bikka hunda na lallaalaa jirtanii saniif bar qaamni kiyya akkana jechuudha. Akkasii fi maashaallah tabaaraka rahmaan bultii bareedduu ta ittiin dagaagdan ta wajjin bareeddaa rabbiin isin haa taasisu amiin jedhame wallaahi du'aa isii godha. Dhaga'amame sagaleen koo. Hayyee dubbadhu biiftuu arsii. Dubbachuutti hin jira bari hin dhagahamu. Oromoon micoon way ijji beeyxa jedhanii bikka hunda na laalaa jiran ija kiyya keessa istiin ija gurraattii keessa na laalaa jiran. Dubbachuu jira bar. Neetwoorkii dabar an neetwoorkii dabar na bira dubbadhu mee. Eeywa salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta mushurraa teenya bareedduu. Nagaan qabuulla alhamdulillah. Maashaallah tabaaraka rahmaan bultii milkiidha. Kan gammachuu, kan badhaadhinaa, kan dagaag. Rabbi siif haa ቆንጆ taasisu. በጣም ነው የማመሰግነው የኔ ውድ። Amiin jeeka. Lafan buutu አሚን du'aayi. አሚን አሚን Wallahi አሚን። laali. Neetwoorkii kiyya bar jechaan jiran dhageessu. Aywa amma nagaa. Inaaftuu sillaalte xilee lagaa. Xilee bishaan buute haa taatu. Rabbi hamtuu isinirraa haa qabu. Rabbiin galmaan isin haa ga'u. Rabbi fakkeenya jaalala rabbiin isin haa taasisu. Gadda hedduu keessan hin dhaabini. Wallabii fi waldagii rabbiin hedduu keessan hin kaayini. Shorxaa fi hortaas rabbiin isinirraa haa qabu. Nama wajjin umrii dheertuu jiraatu rabbi isin haa taasisu. Maashaallah, hedduu sii gammanne wallahi. Fakkeenya gaarii ammootu isinirraa akka fudhannu abdii qabnu nuti warri singleoonni kunneen, inshaallah. Akkasii jiraadhu, hedduu si jaalanna nuti yoomillee, har'as borus. Galatoomii. Dumaasheetiin amma dumaasheetiin ammati. Miti. Ayyee, galatooma. Hayyee, jiraadhu, umrii dheeradhu. Kanumas siin jedha, amshir. Real. Single jechuun jiran uummanni. Thank you so much. Galatooma. Singleoonni lubbumaan ni jirtanii garuu በጣም እኮ የምታሳዝኑኝ። Akkamii? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddee, bareedduu koo. Nagaa, nagaa, fayyaadha. Bareedduu koo, lamman keessanuu baay'een isin jaalladha. Isinan kabajaa. Baga gammaddee, baga milkooftanii, gaa'illi keessan immoo gaa'ila rabbiin kan rabbiin isin taasisu, horaa bulaa. Baay'een si jaalladha, maayikii koo, beektaa kanaan duras akkas si jaalladhu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makuye. Amiin, galatoomii wallahi, thank you so much. Akkam jirtiin? Galgalaan isin dhaga'u, gaa'ila keessan kan milkii rabbiin isiniif haa godhu. Baay'ee tokko tas nama jedha wallaahi, baay'ee isinii gammanneerraa. Rabbi Shukran. Galatooma wallahi, hundi keessanuu. Salaamu. Duraanuu bareedduu, gaafa gaa'ila qabattu immoo bareedina nuura sitti dabale. Maashaallah. Shukran, shukran wallahi. Eid Mubarak jiru. Ishi, galatoomii lubbuu. Makush. Akkam, nagaa lubbuu? Naam. Eh, Maki, salam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mashallah. Waan hin jenne, networkiin akka ajaa'ibaa si ciquun jira akkamarra. Takka cuftee yoo bantee hoo akkam? Namni si dubbisuu fedhaa garuu networkiin akka qabachuu. Networkiin maaltu ta'e ni beektaa? Bara singleummaa sana beeka waan ta'eef wal baruu jira amma. Amma nama bultii qabudha. Jaartii namaati. So waggaa meeqa guutuu bikka tana gaafa ta'u akkanaa miti. Si galee? Dirqee farachiisaa jirta? Garuu si jalaa didaa jira bari inni networkiin irra. Waan ati jettuun si dhagahaan jiru. Amma hin jiraan? Amma deebite kunoo. Amma dhaabe. Oromiyaa. Ammas waan isin jiru anumaa siin jee, cufii takka telefoon makee kanaa guutuu qabsiisee kottu mee seenaa. Dhugaa si arguu barbaannaa, kottu cufii takka deebi'i. Deebitee haasa'ii. Amma deebitee haa. Neetworkii kiyya maal ta'e sila? Amma deebi'ee.